akka ummata islaamaatti waan ilaalamuu qabutu jira akka ummata islaamaatti akka amantii islaamaatti. Siigalee naannoo garii keessatti warra geerarsa balfuu jira inni kan maal balfuu jira maal balfuu jira miti isa halaala ta'eef isa haraama ta'e isa dhorkamaa ta'eef isa ayyamamaa ta'e addunuu baasaa jechuudha ammannaa kana biratti jechuudha. Dhimmi biyyoomaa ittiin geeraruun iyyitee lallabbii hawaasa kan kee dhageessifachuun dhimma rakkoo biyyoomaa wajjin rakkachuun irratti artii irratti gargaaramuun waan deeggaramaadha malee waan balfamaa miti jechuuf. Afiidhaaf utaalchoo yergoodhaaf miliqqi addee kuttee. Waayuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha.